Abadan taalee nan dhoysinii yoo na jibbite. Sa'id kana osoo beekuu narratti piraankii dalage, akka isa jaaladhu, akka isa fe'u osoo beekuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota Dagaashoo, akkam jirtan? Maashaallah, baga jiraattani, jirra jirtuu isiniin jenna. Warreen obboleeyyan kiyyaa yookaanuu jaalatamtoonni kiyya yookaanuu maatiin tiyya Dagaashoo si yaadnee warri jettan, wallahi anilleen isin yaada, obboleeyyan kiyya, galatooma, mataan naa bulaa, naaf jiraadhaan ja'a. Akkasumatti heegaa har'a waan ajaa'ibaati. Seenaa intala adaadaatii fi ilma eeysumaatii xiqqishoo takka qabadhee dhufe, osoon sagantaan har'a dhufeef hin seenne dura. Abadan taalee na cinaa jirta qaamaanii, qalbiin isaa si qutteeme, naa himi, maal hawwite, maal jaalatte, maal filatte, mee na himi, nan dhoysinii yoo na jibbite, mee na himi, nan dhoysinii yoo na jibbite. Intalti adaadaatii fi ilmi eeysumaa jireenyaan mana takka keessatti wajjin guddatan. Yeroo bakka takka keessatti illee wajjin dhalachuu baatan, manuma takka keessa yookaan mooraa tokko keessatti wajjin guddatan gaa, kifli kifli yookaan akka amma arabni shuggaa ja'an yookaan kuta kutatti haa addaa warri isaanii, warri eessumaas as jiraatee, warri adaadaas jiraatee gaa haa wanni ta'u malee, mooraa takka jedhama, mooraa takka keessatti wajjin guddatan. Seenaa ajaa'ibaati. Das hedduu na jetta saniifiin irrallee isinii haasa'uu barbaade, maaliif kabajamtoota fi hordoftoota kiyya. Seenaan tun bakka fagoo irraa illee hin buunu, magaalaa Dirree Dhawaatti buute. Magaalaa guddoo Afran Qalloo yookaan Ona Noolee keessatti buute wanni kun. Ilmaan intala habootii fi ilma eessumaa mooraa takka keessatti wajjin guddatanii, ijoollummaarraa lafaa kaatee isiin isa kana jaalatte. Ilma eessuma siiti. Fuudhuun ni gaya. Amma warri gaas keessatti ilma eessumaa yookaan intala eessumaa fuudhuun ni jira. Abdinaasir warri jettan. Shari'aa Islaamaa irratti ni jira. Fuudhuun ni jira. Akka Oromootti illee intalti eessumaa ni jira na fakkaata. Intala adeeraatii hin fuune malee, Oromoon irra guddistee intala eessumaatii fi intala adaadaa wal fuusisuun ni jira, aadiidha. Yoo harma wajji luuguu baatte, shari'aanis bakkuma sana sharxii goote. Alagaallee yoo taate, harma osoo wajji luude wal fuusisu. Wajjiin baratan bakka takka, gibbii takka keessa. Amata 10 jaalatte. Isa aarsuu waan hin feeneef waan takka takka isii wajji wal mari'ata. Akka obboleettiitti kan beektan, obboleettii wajjin namni keessaafuu akka obboleeyyanni mooraa takka keessatti wajji lalattanii wajji guddattanii hogguu as geessan, akka obboleettii teetiin ilaalti. Yoo qaadhimaa qabaattee, yoo takka jaalattee, tana naaf dubbisii, tana naaf fidii, tana waliin nu hirkisii jechuudhaan isii tanaan mari'ata. Maaliif obboleettiitii haa galatoomtu. Fadha seenaa tana sagaleen naa qabdee naa ergite. Subhaanallah. Jaalalti falagootaatii jette. Hayyoonni keenya yookaan artistoonni keenya kaleellee jechaa turan. Jaalalti falagootaati. Subhaanallah. Yeroo kana isitti dhufee jeen jettu, obboleettiitii mucoo tana jaaladhe, irraa na qabdee, jaalalti akka feete godhin harka naqe. Subhaanallah. Bakka tana nama isinummaanu madaala. Nama isin jaalattan yookaan nama isin si jaalatu yoo ati beeku baatte, yookaan nama ati jaalattu, dhalaas haa ta'u dhiiraas haa ta'u, nama ati jaalattu, lubbuu tee tanarra jaalattu, hogguu dhufee abaluu saniin jaaladha. Ishii sannaa fidi siin jee, akkam? Ni maal jetta? Mucoo san aaran duran dhaabbanne, abshir jetteen. Hayyee, mucoon deemteeti bira irraa gabbuuste, ni amansiisteef, ni fiddeef dhufa. Wal barsiistee, wal isaan lamaan hogguu wal qabatanii jaalala takkaa ja'anii eegalan, jabeeffachuu dadhabde. Ka duraanuu dandeessee isii sana irraa gabbuustee fiddee harka naqxeef, eega isaan jaalala eegalanii, wajji deemuu eegalanii, jaalalti isaanii wal argaan gaa, bakka adda addaa, iddoo bashannanaa, mana silimaa, ganda gandaa dhaqanii akkanatti wajji taa'uu fi gaa ni beektan. Dhaqee galgala isiinis ni himtiif mucoonis, inninis ni himaaf mucoof. Jabeeffachuu dadhabde. Akka warra isaatti himtuus hin feene. Itti ulfaatti. Warra isiittis himuu itti ulfaatti. Akka maataa ture if keessa galliqimsite. Dhukkuba itti ta'e. Ni dhukkubsatte. Ciiste jechuudha. Haakima kana geessan, kana geessan, kana oofan, kana kaasan walaa faayidaa. Haakimni hundi fayyaa qabdi. Takka miidhaa siiroo, kiniina, dawaa, balaa qalaamatti guuran. Wallee jinni mana sheekaa geessan sanuma. Gamana geessan, gamana geessan, gama hunda geessanii dadhaban. Guyyaa takka mucoon kaadhimaan ilma eessuma isii bira dhuftee bira teessee mucoo maaluma taatee duraan nagaya qabdaa namni sirra fayyaa qabu hin jiru. Fayyaan tee takalee hoo eessa kutte jetteen maal taate mee naaf ibsi jennaan hogguu kana jetteen wallah waan biraatii misilaa namni lubbuun kiyya feetu harkadhee niin fayyee jetteen. Eenyu jetteen naaf himu siif hin himu jetteen eenyu abalu jetteen. Abalu hay duba osoo beektuu akkamitti anaa tanaa hunda janajjantee akka wal jaalannu goota. Amata 10 jaalachuu jira guyyaa takkanarraa ija kiyyarraa hin beekne jetteen. Waan inni fadhuuf halkan leelillee yoo achi abalu jedhu osoo obboleeyyan isaa duran kaaneen ka'ee itti dhaqeetti. Akkasii gurbaa as qabdee shoof isiinis wafiidha intalti maasha Allah jaalattee as jirti gurbaa kana dhugumatti kanaas. Bas ani jiraamee jaalala eegalaati. Laakiin amata 10 jechuu fi jaalalli eegalaa takkaa miti akkasitti boo jetteen. Dawaan obboleettii teetii harkuma kee jirti atummaan akkana akkana jettee kaa seenaa haasoyteef jechuudha. Akkasii homaa rakkoon qabu jee adaadaa isaa bira dhaqee adaadaa isaatiin baabaa kiyya karadhu jeeni akkasii karatanii wal fuudhanii har'a ilmaan 9 wajji qaban. Maasha Allah, maasha Allah jaa. Maasha Allah jaa ilmaan 9 wajji qabanii maasha Allah har'a isaan nama gurguddaadha. Hedduu seenaa tana dasneeti. Seenaa tana wanni na ergiteefis isiin diraamaan akkaan irratti dalagu insha Allah yoo rabbi jee fuulduraa fi hanqa kanaa beekadhaa qaba. Hedduun irraa bobaasee hanqa cunfaa hanqa tokkoon isiniif hime seenaa mi'ootuudha yoo silaa durarraa eegalee boodatti ilaa hanqa boodaa isiniif hime hedduu namatti tolti hedduu mi'ooti akkatti eegalte hundaa silaa jira. Insha Allahu ta'ala fuulduraaf diraamaan dalayneeti insha Allah fuula yuutuubii keenyaa fi teenya akkasumatti akkan faana turtan asumaan isin dhaammannaa. Okay. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa har'aas deebi'ee maaltu na deebise viidiyoo gaa tokkoo miti lamafaa wal jala maxxansite hayyuun. Anaa gowwaadhaa. Sa'iid Bayaan piraankii na godhee aalama kana duratti yookaan hawaasa Oromoo duratti jette. Piraankii miti. Fuunii waan jiraati. Yoo naaf jettee ka fagaattu taate Sumayyaalleen haa dhuftu nin dhiisaaf jette. Akka ajaa'iba immoo wallaahi billaahi. Kuni ammaa jaarsaa fi jaartiidha yaa habiibi. Silaa qaadimaa taate. Silaa nama wajji haasa'u taate. Dhiisis hin jenna jalaa hafi. Laakiin jaarsa keeti. Haqa itti qabda. Ilmi abbaa fadhe akka shari'aatti abbaan keetuu firraa hiikee deemuu siin jee hiikuu hin dandeessu. Maaliif amrii jaarsaa godhuun dirqama. Ammoo Sumayyaa je'eetiin bultii tiyya diige kan taate yookaan an bultii isii seeneetiin diige yoo kan taate laa neeva. Allah subhaanahu wa ta'ala jee rabbiitu jee rabbiitu takkarra lamarra sadiirra 4 halal godhe ilma dhiiraatiif rakkoon qabu. Intala dhalaatiif ammoo tokkuma godhe. Akka gaaf tokko naan jette mucoo takka isiin shanyii biraati biyya tana keessa hojii jira Somaaliidhaa. Abdiraasir naan jette isa isiniif 4 godhee nutiif maa tokko godhaa. Kana isinuu ni beektaniin jaa murtee isaa yaada keessaniin maaliif godha rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmi dhiiraa garaan godhatu intalti dhalaa ammoo garaa godhatti. Yoo dhiira 2 qabaatte jaarsa 2 qabaatte ilmoon san ka'ee eenyutti beekti. Kana hojis raftee kana hojis raftee tamaam ilmoon san ka'ee eenyu beekti. Saniif rabbiin subhaanahu wa ta'ala intalti dhalaa jaarsuma tokkoof jaamte. Hanqa iddaa muddaa namicha kanaa fixattutti kabiraa heerumuun dogongora. Ammoo Sumayyaaf je'eetiin bultii tiyya diiga wanni jettu hayyuun hin jirtu. Hayyuun intala xiqqoodha burus ni harkatti. Ta ammoo Awurooppaa waliin deemuudhaaf wanni deemu Jarmal deemuu deemti. Jarmanii miti, inshallah Ameerikaa haa deemtu. Allah iftaha alee, Rabbi haa banuuf ammallee. Yoo namni sossihee uumaa rakkoo hin qabu. Tayyib sanuu ijra'aata yookaan karaa daandii guuttatee jechuudha. Yoo ka deemu taate rakkoon hin jirtu. Sa'iid Bayaanilleen tanaaf jedhee waan tanaas darbee saniis ka jalaa deemu deemtuuf bololuuf wanni jirtu hin jirtu. An akka nama tokkootti maal jechuu barbaade, Sa'iid Bayaan karaa haadha warraa isaa deebi'ee, jaartii isaa xiqqoo bira deebi'ee, fuulduraan ilmoo fuuldura isaanii inshallah Rabbiin haa hannuu fi itti fufanii ilmaan takka takkaanii lama lamaan dhalanii bakkaan haa ga'anii. Sumayyaan illee yoo kana dhageessu taate, obboleettii teenya Sumayyaan haa deebitu jaarsa biratti. Jaarsaa fi jaartiin mariidhaan ilaafee ilaameen yoo deeme bareedaadha. Yoo Awurooppaa Rabbiin hiree isiif kenneefatu, obboleettiin isaa haa yaamtu, fetu namni biraa haa yaamu, fetu namni biraa haa alos basara ta'uu fi aadii rakkoon qabu. Deemuuf taanaan wal mariidhaan insha Allahu haa deemanii. Yamanii fi wanni miti. Jarmal jechuun lafa fagoodha, Awurooppaadha. Kanaafuu lafa san dhaquudhaaf yoo jaarsaa wajji wal mari'attee deemte irra gaarii waan jiruun qaba. Yaadni inni irraa qabadhee dhufes kana. Wanni dura dhaabbannoo godhu fadhuus suma hayyuun jettu. Sa'id kana osoo beeku narratti piraankii dalage. Akka isa jaaladhu, akka isa fedhu osoo beeku piraankii narratti dalage. Uummata fuulduratti na salphise. Sumayyaanii silaa jaartii lammaffaa fi sadaffaa akka fuudhu ni barbaaddi, eeyyamteefi jirti. Maaliif anarratti jabaachuu barbaaddeedha? Gaafii kiyya guddaa. Sumayyaa tiyya. Maaliif gara Jarman deemta? Ayyuullee hiikii naan jette siifani ka jetteen. Kottu Sumayyaa kiyya, baga gammadde, baga Rabbi si qarqaare. Kottu, bakka natu balleessaa balleessee, natu abbaa manaa keerraa fi ijoollee keerraa adda si baase. Jiruu gaarii osoo jiraachaa Piraankii na godhee, piraankii wanni jedhamu jiru, jaarsaa fi jaartiin piraankii hin ta'anii. Akka Rabbiin itti wal fidee, ilma namaa kana hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka waliif fide Rabbiin. Tamaam. Nama garii mana aruuzaa keessa wal barsiisa, nama garii osoo karaa deemu wal barsiisa, nama garii mooruma bagandumanni jiru wal fida, nama garii ammoo biyya biyyarraa osoo deemanuu nama xiyyaaraa keessa wal jaalatee wal fuudhillee arge. Faransatti osoo achi deemaniiti isinis Farans Jabuutirraa Faransa bararee, isinis Kiiniyaarraa Faransa barartee, achitti achi keessatti wal qunnamanii Rabbiin jaarsaaf jaartii godhe ilmaanuuf. Kanaafuu Rabbiin bakka fedhe wal nama qunnamsiise. Piraankii ishii si godhe guyyaa diraama viidiyoo duraa san irratti piraankii si godhe san sababa haa ta'u malee jaarsaa jaartiidha. Rabbiin foon rifeensa keessa Rabbiin kalee wal hidhe jechuuf hin jedhe. Kanaafuu karaa fagoo hin deeminaa, yaada hin faffageessinaa, yaada hin faffacaasinaa, obboleeyyan kiyya. Kanaafuu Sa'iid Bayaanis maal jechuu barbaadan, viidiyoo kana booda waraabdu akka obboleettii Sumay hayyuun akka jettu dhageessa tasgabbeessitu, isiis Sumayyaallee insha Allahu ta'ala akka tasgabbeessitee isaan lamaan walitti hirkisuu barbaanna malee addaa faffacaasuu takka illee hin barbaannu. Taanacha kuttee, taanas kuttee, atis achi walakkaa tani xiqqoo deddeemtee qilleensa. Amma atis Sana'aa jirta. Tayyib. Biyya Yaman keessa Sana'aa jirta. Isiin amma Finfinnee jirti jetta wanniin Sumayyaan. Hayyuun Adaamaa jirti. Shuf, isin sadeenuu wal bira taa'uu dhabuu kan maaltu wanni fide? Kanaafuu insha Allahu ta'ala akka mataa walitti qabatanii fuuldura yaatan asumaan isin dhaammadha. Gaa haasawallee isin dheereesse. Har'a gaa seenaa san xiqqoodhaa dhufteetumaan dubbadhee, seenaa san hedduu natti tolte, dhugatti barreesseetiin lafaa qaba guututti jechuudha. Eegalarraa ilaa hanqa dhumaa. Silaa jaalalti akkana tahuu qabdii waan jiruun qaban. Sayid Bayaan waan kana wanni haasawee fi sarara guddaa ulee siif haa taatu. Namni amata 10 nama jaalatee useeti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tamaam xiqqashoo takkatti fullaasee har'a ilmaan sagal waliin qaban, maasha Allah, akkas faa ta'uu qabda. Amma hayyuma akkana hiraarsutu kana mumkin si xooruu mala, jabaadhu isin hin jenna. Gaa hanqaa viidiyoo biraa wal agarruu gaa, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, isin hin jaaladha.